Obboleeyyan Islaamaa, gorsi har'aa fadlul ashri wa laylatil qadr, hulaa halkan kurna boodaa hulaa gubbaa jirra. Ramadaanni eega eegaleerraa odoo guyyaan guyyaa lakkaa'u, sa'aan sa'aa lakkooytu, daqiiqaan daqiiqaa lakkooytu, Ramadaana amma cinaa ol dabarsine. Guyyaan 15 maalit dabree Rabbuma keenyaatu beeka. Hangam itti dabrellee Rabbumaa beeka. Osoo nuti hin argin guyyaan kun arra gahe. Guyyaa hafeetu irra jarjara. Guyyaa hafeetu irra ariifata. Hangamitti dhumee ka nuti hin beeyne guyyaa hafe. Obboleeyyan Islaamaa, kunnaa fi sibaaqin, dorgommii keessa jirra. Baatiin Ramadaanaa eega eegalamtee dorgommii seenne. Duniyaan guutuun dorgommii Ramadaanaa seete. Wa fii dhaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Dorgommii eegalle. Duniyaan guutuun takkaa dorgommiin akkanaa duniyaa gubbatti hin deemne yoo jedhan ni malaa beeki. Dorgommii keessa jirra. Dorgommiin guyyaa isiidhaf qabame, qajeeloo dhaggeeffadhu. Guyyaa isiif qabame baatii takka ture. Baatii takkaa tana keessatti guyyaan isii amma xumuramuudhaaf cinaa ol dabree gama dhumaa deemaa jira. Xabi'aan dorgommiidhaa nama milkaawe jechuun nama geeba fuudhu. Dorgommii jechuun nama milkaawe jechuun tokkorraa lammaffaa sadaffaa nama geeba fuudhu. Wannummaan laffa'ameefu badhaasa san fuudhuuf. Wanni biyyarraa fe'atamee biyya takka deemamee qabbana keessa oow'a keessa laffa'ameef badhaasa irraa boodaa saniin milkaa'uuf. Wanni Muslimtoonni baatii Ramadaanaa tana jalqabarraa kaasanii akka amma isin teessan kanatti waan Rabbi isaanii laaffiseen ifaajaniif badhaasa kana yoo fuune jechuuf. Namni karan mure, namni dorgommii mure, cinaa karatti murus, harka tokkorraa saditti murus, namni dorgommii mure karatti badhaasan kajeelu, komillee hin qabu. Illee kajeelu akkuma kufe sanii baya. Badhaasa fuudhuuf dorgommii xumuruu qaba. Ramadaana kanarraa milkaa'uuf dorgommii eegalle yoo xumurre qofa. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Dorgommii eegalle tana guyyaa hamma hafe keessatti dorgommii tana yoo xumurre qofa geeban galuu dandeenya. Dorgommii tana keessa jirra. Inna lirabbikum fi ayyaami dahrikum lanafahaat fata'arraduu linafahaatihi. Rabbi subhaanahu wa ta'aala amata gadaa amataa hunda keessatti yeroo rahmata isaa nama dhangalaasu qaba. Ka rahmanni isaa yeroo takkallee numa muramin, ammoo yeroo akka gaaritti rahmanni dhangala'uutu jira. Fata'arraduu linafahaatihi. Rahmata saniif cinaa galaa, kajeelaa, barbaadaa. Namni rahmanni sun isa tuqe laa yashqaa ba'dahu abadaa. Achi booda khasaaraa hin qabu. I'malu dahra kullahu fa inna lirabbikum nafahaat yusiibu bihaa man yashaa. Hujii adda hin dhaabin, amata guutuu hojjadhu, yeroo takkallee banaa hin dhiisin. Fardii fi sunnaa fi hujii Rabbi si dhiyeessitu hojjadhu. Inna lirabbikum nafahaat, kennaa gabroota irratti dhangalaasu qaba Rabbi. Yusiibu bihaa man yashaa'u min ibaadihi, gabroottan sarraa kan fedheef kennu. Kennaa saniif labbaa galuun, uf qopheessuun. Kennaa san karaa ittiin argatan seenuun, waan itti fudhatan qopheeffatuun gabricha irra jirti. Ramadaana irraa irra hedduun deemee jira. Ramadaana irraa irra guddaan isaa deemee jira. Waaqbalnaa ala al-ashri al-akhiiri minhu, kurna boodatti fuula deebine. Fahal ahsannaa fiimaa madaa, gamgamaa xiqqoo takka yoo goone, gamaaggam, waan dabre keessatti maal goone? Dhiiroo waa bareechine, dhiiroo hujii achi keessatti hojjanne bareechine, salaata salaanne akkami salaanne, salaanni sun akkam ture, wanni qaraane hoo akkam fakkaata, waan madaallii kaasu, waan Rabbi bira qeebalamu, waan waarraa kajeelanii. Qaraatiin teenya akkam fakkaata? Salaanni keenya akkam fakkaata? Salaanni taraawihaa akkam ture? Hangam takka mirqaanaa fi murannoodhaan geggeessine? Akkamitti geggeessine? Wanni ju'u waan wal nama gaafachiisu, abbumaa uf gaafata. Hal kunnaa min almuqbiliina alaa abwaabi alkhayr? Nutiin kun fuula deebinee turre guyyaa hanga dabreetti waan hulaa kheyrii jaan, hulaa ittiin Rabbirraa waa argatan, hulaa sanitti fuula deebinee turre, waan toltuu ja'an irra hulaa sanirraa mul'annee, hulaa kheyrii irraa mul'annee fuulatti deebinee turre. Fa in kunta mujtahidan fiimaa madaa, obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa, yoo yeroo dabre, hanga dabre kana keessatti, Ramadaana irraa hanga dabre keessatti nama tattaaffii godhurraa yoo turte, waan barsirraa barbaachisu godhaa yoo turte, itti dabali. Yeroo itti hafte, hanga hafe keessatti hamma hojjettee ol akka gaaritti humna haarawa, ispiilii haarawaan itti dabali. Wa in kunta min almuqassiriina almufarrixiina fil khayraat, yoo warra sanafii ta'e, warra dantaa dhabe, warra kheyrirraa gabaabbate, warra waan Rabbirraa dantaa dhabe yoo taate, yoo akkas turte, guyyaa hanga dabre kana namni sirra si beeku hin jiru, sii fi Rabbii kee qofaa si beeka. Yoo yeroon dabre kun akka malee si harkaa ta'e, waan kheyrii jedhanitti dantaa dhabde, kheyrii hundarraa'uu gabaabbatte, lallaba gaafa Ramadaanni seenu "Yaa baaghiya alkheyri aqbil wa yaa baaghiya sharri aqsir", lallaba gaafa san lallabame, yaa nama kheyrii barbaadu fuula as deebi, yaa nama sharrii barbaadu gabaabbadhu, harka kee gabaabsi, hamturraa gabaabbadhu lallaba ju'u san, warra lallaba san jalaan owwaatin taate, yoo akkas ka turte taate, fabaadir ila al-ihsaani fi maa baqiya, waan sii hafe keessatti tattaaffii godhi, waan sii hafe keessatti tattaaffii godhi. Yughfar laka maa madaa, wanni dabre sii araaramuutu mala. Innama al-a'maalu bil-khawaatiim, hujii hojjatan bareechanii xumuruu, hujii khaatimaa tolchuu, waan eegalan bareechuu, bareechanii goolabuu, bakki tisii bakka tana. Yoo waan dabre keessatti akka malee taate, waan hafe keessatti uf dhaqqabe. Fahaa hiya al-ashru al-awaakhiru ala al-abwaab, kurni boodaa hularra ga'ee jira, hulaa isarra geenyee jira. Ramadaana irraa irra guddaan isaa deemee jira. Khutbaan har'aa osoo nuti ashrul awaakhir hin seenin ta'uunsaa carraadhaa beeki. Gabrootaaf carraadha. Nama kheyrii barbaaduuf carraadha. Nama yaadatuu barbaaduuf carraadha. Nama gorfamuu barbaaduuf carraadha. Nama uf qopheessuu barbaadu. Nama kheyriif uf qopheessuu barbaadu. Nama fedhii qabu. Nama hawwii qabu. Nama gama Rabbii isaa dhiyaatuu barbaadu. Nama dilii isarraa qulqullaa'uu barbaadu. Nama barakaa barbaadu. Nama saniif carraadha guyyaan har'aa. Nuti amma hulaa kurna booda Ramadaanaa jirra. وفيها ليلة القدر التي يفتح فيها الباب. Leeylatul Qadri halkan ulfaataan, halkan kabajamaan yeroo inni keessa jiru. Guyyaalee halkan sun Leeylatul Qadriin sun keessa kajeelamu hulaa gubbaa geenyee jirra. Wa yuqarrabu fiiha al-ahbaab, yeroo gabroonni Rabbii gama Rabbii dhiheeyfaman, yeroo lallabbiin namaa dhagayamtu, iyyannaan namaa qeebalamtu, kadhaan namaa deebisa argattu, yeroo warra hojjateef, warra hujii bareecheef mindaan guddaan Rabbi biraa barreeffamu. Fahiya laylatun khayrun min alfi shahr, halkan baatii 1000 caalu, halkan sanitti fuula deebinee jirra. Hulaa gubbaa geenyee jirra. Wa fi dhaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Cibaada Allaah, laqad khassa Allaahu layaaliya al-ashri al-akhiirati min Ramadaan. Kurna boodaa kana hujiin ilma namaa yeroo eegalan kana hujii itti jarjara namni. Hujum ayya amal. Hujii fedhe haa ta'u, yeroo dura eegalu nama waa barreessu ta'uu, nama waa dubbisu ta'uu, nama waa hojjatu ta'uu, yeroo dura gama juuza dura bareechee dalaga namni. Lakka gama dhumaa deemuun namni dubbisus dadhabaa deema, namni barreessus qalamni isaa hanqataa deema lakka xumuruu deemuun. Hujiin hundi akkana qabdi. Hujiin Ramadaanaa immoo akkas hin taatu. Hujiin Ramadaanaa bakkiti silaa barbaadan gama boodaa kaaye Rabbiin. Dalagaa Rabbii keenyaatii beeki. Dhiirti waan san fuutu haa fuutu. Warri dadhabe dadhabee haa deemu. Torbaan dura, kurna dura, kurna jidduu keessalleen keenya. Kheyriin qabu jechuudhaami kun. Wanni cimaan barbaadamu kurna boodaa keessa ta'e. Dalagaa Rabbii keenyaati. Dorgommiin akka itti fuftu, jabeenyi akka itti fufu. Nabii itikaafa ta'an, Ramadaana jalqabaa barbaada ta'an, wanni ati barbaaddu si dura hafee jedhaniin. Itti dabale ammas halkan wanni itti barbaadu si dura deema jedhan. Odoo jala deemu guyyaa 21 gubbaa gahe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa 21 Laylatul Qadri Rabbiin agarsiisee jira. Ra'aytu anni asjudu fi maa'in waxiin, fuulduratti fufaa jee. Anaa bariisaa isaa horofaa fi bishaan keessa sujuudu uf arge, itti fufaa nu dura jiraa jee. Barbaada akka nama waan bade barbaaduu jee. Itti fufanii halkan 21 bariisaa isaa roobni roobee masgiidni Nabii dhimmise sallallahu alaihi wasallam. Masgiidni isaanii dhimmisaa waan ta'eef Nabiin wayta salaachisan bishaanii fi horofa san keessa sujuudan. Barbaada akkasii takkaan agarre. Halkan kana Rabbi godhe subhaanahu wa ta'aala. Kurna kana galata guddaa keessa kaaye, sadarkaa guddaa kaaye. Faqad kaana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu bil amali fiiha akthara min ghayriha. Kurna fuulatti deebine kana Nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guyyaa kana keessa akka gaarii jabaatan. Akka haga sahaaban laalanii irraa arganitti. Warra laalee irraa argeetu nu himee beek. Kheyritti akka bololan, akka isaan itti ciman, akka isaan itti jabaatan. Wahuwa ijtihaadun shaamilun lijamii'i anwaa'il ibaadaat. Tattaaffii akkam? Tattaaffii qaawni kheyrii tokko jalaan ba'an. Hulaan kheyrii takka jalaan ba'an. Salaata ta'uu, qaraatii ta'uu, zikrii ta'uu, sadaqaa ta'uu, wanni kheyrii ja'an takka jalaan baane. Tattaaffii akkasii Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallama tattaaffii taasisan. Fakaana yuhyi laylahu bilqiyaam, halkan ni dhaabbatan. Qaraati fi zikriin dhaabbatan. Ightinaaman li sharafi haadha layaali. Khayrii halkan kana keessa jirtu saammachuudhaaf halkan isaa salaataa bulan. An Aishata radiyallahu anhaa qaalat: kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashri al-awaakhir maa laa yajtahidu fi ghayrihi. Kaana yajtahidu fi Ramadaan, Ramadaana guutuu tattaaffii godhan, kheyritti ariifatan, kheyriin takka jalaan dhumtu. Sahaaban akkam jedhan? Kaana ajwada bilkhayri min arriihi almursala. Ariifannaan isaan kheyrii ariifatan qilleensa hizaaba irra bubbisu sanirra ariifatan jedhan. Nabi alayhi salaatu wassalaam Ramadaana guutuu tattaaffii godhan jalqaba irraa kaasanii kurna boodaa immoo bifa addaatiin tattaaffii taasisan. Yajtahidu fil ashri al-awaakhir maa laa yajtahidu fi ghayrihi. Waan guyyaa 20 dabre keessatti tattaaffii hin goone kurna boodaa keessatti tattaaffii godhan Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وعنها رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Nabi aleyhi salaatu wassalaam kurni boodaa wayta seene Ramadaana irraa ka amma nuti hulaa isaa gubbaa geenye. Izaa dakhala al-ashru shadda mi'zarahu marxoo isaa jabeesse. Mudhii isaa jabeesse. Waan ibaadaa jedhaniin marxifata jechuudha. Maatitti illee hin dhiyaatu, warratti illee hin dhiyaatu. Mudhii isaa ufi jabeesse. Halkan isaa guutuu jiraachise. Ahyaa leeylahu. Halkan ashrul awaakhir san guutuu jiraachise. Wa ayqadha ahlahu. Kheyrii tanatti akka sharrakaniif warra isaallee dammayse. Kurna kana keessa maatillee kaasan. Waliin sharrakan. Namni akkuma ufii kheyrii fedhu maatiin kheyrii fedhu qaba. Islaamummaan waan wikkilinnaan dalaganiimi. Mana keessa abbaan qofti, yowaa haati qofti, yowaa mucaan hangafaa dalagee irra hafaan manaa sanuma wakkalatee taa'uumi. Aduun adda abbaati. Waan abbaan ilmotti taa'uumi, ilmoon haadhatti teeysuumi, haati ilmotti teeysuumi. Hirriibaa lafaa kaan Ummi Salamaa bira bulan gaaf tokko. Mana Ummi Salamaa bulan. Halkan keessa lafaa fiigan. Subhaanallah maazaa unzila al-layla min al-fitan wamaa futiha min al-khazaa'in. Akkana jedhan lafaa fiiganii. Rabbii barnoota barsiise. Waan halkan edanaa kana baname, halkan edanaa kana fitinaa banamte. Ta ganaa itti fufuu teessu ilaa akhiratti. Fitinaa guddootu halkan kana baname jedhan. Ammas akkuma san kheyrii guddoo baname jedhan. Hundi wal bira jirti. Kheyrii guddoo baname jedhan. Eyqizuu sawaahib al-hujar farubba kaasiyaatin caariyaatin yawma al-qiyaama. Kaasaa deemaa warra hoxxee kana. Mana isaanii baanan. Dammaysaa dubartoota. Haa kheyrii irraa qooda fudhatani. Haa sharriin tun akka isaan hin tuyne haa Rabbi maganfatani. Haa Rabbi harka jala qabatanii kaasaa. Rubba kaasiyaatin fi duniyaa caariyaatin yawma alqiyaama. Heddu dubartiin duniyaa irratti uffatte. Moodeelli tokko dura hin dabrin. Wanni haarawni dhufe hunda uffatte. Aakhiratti ta qullaadhaa jedhan. Hedduu jedhan tuulaa baay'ee. Warri duniyaan isaa bareedde ka aakhiraan isaa badde. Tuulaadha jedhan. Eeqizuu silaa isaan irraa bakka bu'anii warra ufii saniif kadhatanii du'aa illee godhanii maatii ufii san akka nagaa baatu godhuu danda'anii beeki. Abbaatu tawbata, abbaatu Rabbi kadhata, abbaan waywaata. Namni sababaadha. Akka keetis sii kadhatu hin jiru, akka keetis sii kajeelu hin jiru, ka haajaa tee beeku hin jiru. Sii fi Rabbii keeti. Eyqizuu sawaahibal hujar farubba kaasiyaatin fi duniyaa caariyaatin yawmal qiyaama. Hedduu duniyaa irratti ta uffatte. Huccuun takka moodelli tokko dahabni tokko wanni uffatan bira hin dabrin. Ta aakhiraan hin qophaa'in aakhiraan sii qullaadhaa jedhan. Akkana tattaaffii godhan. Eyqaza ahlahu. Fahaa hiya famaa hiya illaa layaalin macduuda. Guyyaan guyyaa lakkaawamaadha. Ramadaanumaa'uu guyyaa seenu. Ayyaaman macduudaat nuun jee Rabbiin. Hogguma Ramadaana eegallu guyyaalee lakkaawamtuu nuun jee. Baatiin Ramadaanaa dirqama isinirra godhamte tun guyyaalee lakkaawamtuu nuun jee. Ashrii kurna gaafa dhufne guyyaa lakkaawamaa ta'e. Tamurru sarii'an alal abdi daddaffi ta dabartu. Hangami dabarteen argan. Warra tokkorraa akka hin taane warra gaafa Ramadaanni seenu maaliin soomannaa qofa yaadu. Maaliin soomannaa, maalitti soomannaa? Wama nyaatanii beek. Maaliif furraa, maaliif soomannaa? Guyyaa hurni boodaa as garagale immoo maaliin iida goonaa? Ee miskiina wallahi. Ka jiru dhaggeeffadhu. Wanni inni yaadu Ramadaana irra hanganu. Guyyaa seenu wanni inni shaagalu, wanni inni heewasu maalitti soomannaadha. Maal abbaa keetii sooman, waan dur nyaatutti soomantu? Soomanni nyaata kophaa qaba? Eenyu soomanaaf nyaata kophaa kenna? Eenyu baatiin soomanaa baatii nyaataati siin jee? Eenyu akkana barsiise? Hoggaa Ramadaanni guyyaa 10tti as deebi'e maaliin iida goonaa? Maaliin ijoollee waa binnaa? Maaliin maarroo goonaa? Hammana qofa warra yaadurraa akka hin taane. Akkamitti soomanna nama ju? Soomanni keenya maal fakkaata warra ju? Guyyaa gabaaba, halkan gabaabduu. Fa'aleehi an yagtanima tilka alfursa, carraa tana saammadhu. Carraa Rabbi har'a si jiraachise. Carraa deebi'uu dhabuun isii sodaatamu. Dhaggeeffadhu. Carraa deebi'uu dhabuun sii sodaatamu. Ta har'a immoo Rabbi irra si fidu jiru tana saammadhu. Wayajtahida fiihaa gaayata lijtihaad, haga humnaa qabdu tattaaffii godhi. Warra keetis yaadachiisi. Kheyrii guyyaa kana keessa jirtu hubachiisi. Akka guyyaa kana dhaabbatan irratti kaasi. Sii fi warra keetillee rahmanni tuquun ni kajeelama. Qooda wahiitu jira yoo jedhan, qooda wahiitu ka kennamu jira yoo jedhan, namuu akkuma maatii baay'ee qabuuni qoodni guddaadha. Maatiin hundi mata mata fudhatti yoo jedhan. Akkasii beeki. Kennaa wayiiti, magaala, duniyaa, lafa, maallaqa, hirmaata wayiiti. Namni maatii 10 qabu maatii maatitti fudhata. Namni kophaa deemus kophaa fudhata. Yoo jedhan nama biroo magaalaa keessaa finnee maqaa keenya galmeessinee fira goonee dhiyeessina waan san fuudhuuf. Akkasii beeki. Akkasii beeki. Nama birollee baadiyyarraa dafnee yaamnee ilma goonee maatii goonee nama 20 fi 30 taanee akka kennaa san fuunu. Amma sii galaa? Hoggaa Ramadaanni ashrul awaakhir eyqaza ahlahu jedhan ati qofti masgida deemta, ijoollee fi warri hundi ni rafa. Maal garaagarummaan? Kennaa harkarra namaa kennanitti amannee kennaa Rabbi bira jirtu imaanni keenya laafe jechuudha. Amma sii galee? Haadhihi al-ashru al-mubaaraka, halkan kabajama, guyyaa kurna kabajamaa kana keessa Leeylatul Qadrii jira. Halkan ulfina qabu, halkan kabajaa qabu jira. Allatii ala Allahu qadrahaa, ka Rabbi darajaatti godhe. Akkaataa isii guddise. Namni Rabbi isa qunnamee halkan san kheyriin dhaabbate. Galgala irraa kaasee kheyriin halkan san dhaabbate, ka zakkaru, ka qara'u, ka kennatu, ka fira tooyatu, waan hulaa abwaabul kheyri waan jedhan halkan kana keessa dhaabbate, fahuwa sa'iidu raabixu, nama milkaawe ka waan barbaadu argate jechuun nama kana. Namni kheyrii guyyaa kanaa hoongawe immoo kheyrii hunda hoongawe jedha. Namni kheyriin kurna kana keessa jirtu isa dabarte kheyrii hunda dhabe jedha. Waqad ashaada Allahu bifadlihaa fi kitaabihi al-mubiin. Qur'aana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aala halkan kana dhaadheesse, dhaadheesse, faarse. Faqaala subhaanahu wa ta'aala innaa anzalnaahu fi leeylatin mubaaraka. Barakaa barbaada umrii kayaanu bar. Barakaa umrii, barakaa sa'aa, barakaa hormaataa, barakaa maatii, barakaa diin, barakaa ibaadaa, barakaa barakaadhaa beeki. Innaa anzalnaahu fi leeylatin mubaaraka. Yoo ka barakaa barbaadu taate Qur'aana halkan barakaa qabdu keessa buufne jedhe. Halkan barakaa qabdu. Barakaa lakkooysa hin qabnee beeki. Waan akkanaa qabdi, waan akkanaa qabdi, waan akkanaa qabdi hin jennee beeki Rabbi. Waan kheyrii jedhanii fi waan barakaa jedhan isa keessa ka jiru kana keessa Qur'aana buufnee jirra. Mataan Qur'aanni halkan kana keessa bu'u min khasaa'isi haadha al-ashr. Namni guyyaa seera tokko tumate, guyyaa ayyaana wahii godhate, guyyaa waan takka biyyi argatte, guyyaa seera haarawa biyyi tan guyyaa duraatiif tumatte, guyyaa san kabajaa bar namni. Guyyaa Qur'aanni itti Loohal Mahfuuz irraa gara Beeytal Izzaa samii duniyatti bu'e. Leeylaa Mubaarakaa jeen asitti. Bakka isiin jirtuu fi guyyaa isillee odoo hin himin halkan mubaarakaa jee. Suuraa guutuu Rabbi buuse. Innaa anzalnaahu fi leeylatil qadr. Suuraan guutuun halkan kana dubbattu. Wamaa adraaka maa leeylatul qadr. Leeylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalul malaa'ikatu fiihaa warruuhu bi'idhni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya hattaa maxla'il fajr. Jalqabarraa suuran halkanuma kana oduu dubbattuu xumuramte. Halkan ulfina qabu, halkan kabajaa qabu. Halkan ibaadan isa keessatti godhan ibaadaa halkan biroo godhanirra baatii 1000 caaltu, amata 80 wahii ol caaltu umrii nama tokkoo jedhe. Umrii ummata Muhammad ta ummata durirraa gabaabbatte Maraasila Imaamu Zuhrii keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa halkan Laylatul Qadrii kenneefii qoybeefii jedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayata kana keessa faase. Halkan nagayaa, halkan ulfina qabu, galgala hogga furrirraa kaasee halkan kun waan ajaa'iba ilaa fajriin bahutti dheeraan. Saa'aan biroo hundi gaggabaabduudha. Saa'aan Jum'aa saa'aa xiqqoo takka jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'a guyyaa Jum'aa keessa jiru. Laakiin halkan kana dheeraa godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Namumti tokko ka bayyanatee uf yaadatee halkan dheeraa kana keessa gama Rabbii isaa deebi'u yoo jiraateef. Leeylatul Qadri hujiin namaa isa keessa dachaa taate. Namni mu'minaa waa hundarraa najaa ta'a. Kanaaf Nabi sallallahu aleyhi wa sallam kaana ya'takifu fiihaa halkan kana keessa i'tikaafa ta'an, kurna boodaa kana i'tikaafa ta'an. I'tikaaf luzuumul masjidi lil'ibaada. Masgiida galan. Waan ala jirurraa sharaa dhaabbata. Dukkaana xiqqaa tokko masgiida keessa dhaabbata. Masgiida galan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Isaan boodaas dubartiin isaaniilleen gaafa isaan jiranillee wajji galaa ture. Eega isaan du'anillee itti fufte. Sunnaan takkaa odoon muramin duniyarratti nabi hanga duniyarra jiran hin dhiisin sunnaa i'tikaafaati. Sunnaa masgida kee ta'anii ashrul awaakhir ibaadaa godhuuti. Sunnaan ammoo yoo laalan amma nama Rabbi rahmata godhee malee sunnaan haffalliin sunnaa kana amma tun. Namuma muraasa akka manguddootii fi akka sheekhaatu masgida kana keessaa mul'ata. Masgida hangana gahu. Silaa rukniin sun tuutti takka achi, tuutti takka achi, tuutti takka achi, tuutti takka. Masgiidni kun silaa ibaadaan jalarraa ilaa gubbaa jiraachuu. Sunnatul i'tikaaf. Ibaadaan gama Rabbii citanii waan alarraa firraa muranii guyyaa 10f as keessa teessee waan silaa godhuu barbaaddu hunda guyyaa 10 kana keessa goota. Kuni sunnaa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itti yaaduu qaba cufti namaa kun. Nama tokko irratti dhoorkaa dhaame. As keessa turanii barbaadan. Waman qaama haadhihi leyla iimaanan wa ihtisaaban. Namni halkan kana dhaabbate, halkan Laylatul Qadr Rabbii si qunnamee dhaabbate. Rabbii keetitti amantee dhuguma saniin iimaana qabaatte. Waan Rabbi bira baaylama seene kajeelte. Kajeellaan dirqamaa beeki. Waan Rabbi baaylama gabrootaa seene kajeeltee kajeellaa saniif dhaabbatte. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii dabartee fi ta si dura kutte Rabbi si araarama jedhe. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man qaama laylatal qadri iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni laylatul qadri dhaabbate iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi dilii isaa ta dabarte Rabbi isaaf araarama jedha. Hulaa gubbaa jiru guyyaa 3 yoo fagaate kurna boodatti itti bahuudhaaf guyyaa 3 qofa. Hulaa gubbaa jirra. Carraadha guyyaan har'aa. Uf qopheessaa. Akka gaarii tolchaa. Hanga dur daran waan dabre irraanfadhaa. Guyyaa hanga dabre irraanfadhu. Akka nama si bira hin dabrin irraanfadhuun an ju'u hin gamaaggamin jechuudhaa. Waa hojjedhe jettee qiimaa itti hin godhin dhiisi. Akka nama har'a soomana seenu deebi. Waan barbaannutu as jira. Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wa sallam wanni ati barbaaddu si dura jiraa itti fufi jedhan. Namni na wajjiin itikaafa turtan itti fufaa jedhan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam wanni barbaaddu si dura jira naan jedhani na wajji itti fufaa jedhan. Halkan kana keessa du'aa'ii takkaa ture ta filatamte. Aa'ishaan Nabi Muhammad gaafatte sallallahu aleyhi wa sallam, Yaa Ergamaa Rabbii yoo Rabbi na qunname halkan Laylatul Qadrii san, yoo waa'uu beekhe akkuma ta'ettuu haa ta'u, halkan Laylatul Qadrii san maalin ja'a? Maalin himadha? Maali wanni Rabbii kiyyaan ju'u? Jennaan maal jedhaniin? Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annii. Akkana jii jedhaniin. Aisha akkana jeen. Subhaanallah. Dur gaafa nan ijoollee Leeylatul Qadri jechuun kunuumtinuu hiikkansaa waan akka nama dhibu hin garree beek. Urjii waan tokkootu ka mataa kana guddatu gama eegee kana qal'atu ee miskiina wallahi amma sii galaa samii tana asirraa ka'ee baqaysee gama qiblaa kana deema hoggaa agartan innaa anzalnaahu fi leeylatil qadritti qara'a ni dhaabbata warruuhu hin jiina ammoo ruuhii isin keessaa kutaa jedhan ee miskiina wallahi amma sii galee shoof akkatti badde wanni akkuma itti wanni guddoon sun taate ilaali wanni hagas ga'u. Hogga san haajaa teeysan itti himadhaa, namuu waan haajamtan. Ka horii barbaadus horii harkaan tuqaa, yaa leeylatul qadri horii na horsiisi. Bar leeylatul qadri hin jenne bas wayi Rabbi hin jenneehu. Afrikaan kun mataa rifeensa hin qabu, dubra fa'a rifeensa qabadhu, yaa leeylatul qadri rifeensa naa dheereysi. Ee miskiina wallah. Akkana wal kunnee beek, wanni nuti barbaadnu dhiha kuttee nuti baha kunne. Bahaa fi dhiiti wal hin qunnamtu abadan. Halkan ulfina qabu jechuun. Halkan kabajaa qabu jechuun. Halkan Rabbiin ulfeeyse jechuun. Halkan Rabbiin kabaje jechuun. Halkan kheyriin keeysa jirtu. Halkan sawaabni guddaan keeysa jiru jechuun. Leeylatul Qadrii jechuun. Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yaa Rabbi ati dhiifama namaa goota. Dhiifamallee namaa godhuu jaalatta. Dhiifama namaa godhuun amala keeti, sifa teeti, gabroottan keetiif dhiifama goota. Dhiifamallee namaa godhuu jaalatta. Jaalalaan dhiifama godhu. Akkasii bar dhiifamni illee walii lamaa beeki. Jaalalaan gabricha kanarraa jaalattee jaalalaan dhiifama goota. Fa'fu annii irra naa dabri yaa Rabbi dhiifama naa godhi. Ji'i ka du'aa'ii tana kadhadhu jedhaniin. Hoggaa kurni boodaa seene du'aa'iin tun si afaanii hin bu'in. Amma sii galee du'aa'ii tana jabeessi. Dhiiroo wanni namaa dhaaman hedduu jira. Wanni silaa Rabbi kadhatan hedduu jira. Wanni barsiisni Nabii sallallahu alaihi wasallam nama duniyaa tanarraa gama isaa akkaan jaalatamu. Namarraa eenyu jaalatta jennaan Aayishaadha jedhan. Guyyaa tokko isaanii akkana nama jidduu taa'u. Eenyu jaalatta namarraa yaa ergamaa Rabbii jennaan Aayishaa jedhan. Dhiirarraa yoo je dhiira baannaa bar jennaan abbaasiiti jedhanii. Amma sii galee? Nama saniif maal himan har'a? Nama isaan biratti jaalala guddaa qabu saniif maal himan? Irra guddaa waan gabrichi Rabbii isatti himatu galmee yakkasaati. Irra hamaa waan ufirraa qulqulleessuu barbaannu galmee yakkaati. Irra guddaa waan nama yaachisuuttis kana. Akka Rabbi dilii tee si araaramee galmeen tee qulqulluu taatu akka san Rabbi kadhadhu je'aniin. Allahumma ij'alnaa minal maqbuuliin walaa taj'alnaa minal khaasiriina almarduudiin wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin aquulu maa tasma'uun wa astaghfirullaaha lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiina min kulli dhanbin wa khatii'a fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فإن تقوى الله خير الزاد ليوم المعاد Obboleeyyan Islaamaa! Laqad akhfa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa tahdiida laylatil qadri bi'aynihaa rahmatan lil ibaad. Guyyaan ulfaataan kun, halkan ulfaataan kun, halkan barakaa qabu kun, halkan kabajaa qabu kun, halkan galmeen namaa itti deebisa argattu, halkan Rabbiin gabroottan fiiti itti araaramu, halkan ittiin Rabbiin gabroota ibiddarraa walaba baasu, Halkan kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa isaatis hin himne, harkaan tuqee guyyaan sun guyyaa akkanaati hin jenne. Nuuf akeekee jechuudha. Daaraan hin tuqamne guyyaan. Gabroota irraa dhoyse. Maaliif? Rahmatan lil ibaad. Rahmata nuu godhuuf dhoyse. Odoo guyyaa Leeylatul Qadrii beekee, cufti nama waa shawwaduu, cufti nama miliqatti waa fuudhuu barbaaduu, cufti nama karaa gabaaban waa cabsatuu barbaadu hundi isaa. Qophaawee guyyaan Leeylatul Qadrii kana yoggaa jan jala galee galgalarraa eega booye ilaa subii booyee san booda galan. Miskiina. Amma sii galee jaarsi tokko jira dur biyya nan ture. Biyya himuun fedhu namtichallee maqaa himuun barbaadu. Ramadaanni wayta seene galgalarraa kaasee namtichi sun halkuu ni booya. Hanga ilaa Ramadaanni dhumutti salaata keessaa booya. Gaafa Ramadaanni bahe namtichi masgiida hin jiru. Isaa fi Rabbii inni itti booye wal beeka. Ani isa komatuu hin deemu. Isaa fi Rabbii inni itti booyetu akka wal godhan beeka. Silaa mala nuti arra baafnu kanaan guyyaa tokkicha san keessaa fuunee gaafa kaan teenyee lulluuqanna ofirraa. Nabi alayhi salaatu wassalaam Laylatul Qadri Rabbiin guyyaa himeefi guyyaa kanan isinii hima je'ee gara sahaabaa gara masgiidaa bahe. Guyyaan maqaa dhawameefi. Hulaa masgiidaa bira wayta gayan nama lamaatu wal moromaa jira. Nama lamaatu afaan wal fuudhaa jira. Afaan wal dhabee wal moromaa jira. Dura akkuma dhufaniin hularratti jara kana dhufan. Akkasuma Rabbiin waan san qalbiraa na fuudhe jedhe. Leeylatul Qadri isinii himuufin dhufe, guyyaa kana je'ee tuqee, abaluu fi abaluu wal moromuun dhufe, achumatti qalbii tiyyarraa fuudhamte je'an. Ammoo fuudhamuun sun irra isinii kheyri malee hamtuudhaami je'an. Akka namni khurna kana jalarraa kaasee ilaa xumuratti qax godhee qabee xumuru jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa sii dhoysa. Wal moromuun, wal falamuun, afaan wal qotuun hangam takka hamtuu akka ta'a. Tuuta takka keessatti. Tuuta naannoo takka wajji jiraattu, masgiida tokko wajji jiraattu, ibaadaa takka wajji gootu, karaa karaa hakaafuun, kuun gadi, kuun oli, kuun gubba, kuun akkana tahuun kheyrii silaa Ramadaana keessa argatan nama agabsiti. Namni naannawa tokko wajji jiru kabajaa fi ulfinaa fi jaalalti isa jidduu jiraachuu qabdi. Manni kun mana jaalalaati, manni mana ibaadaati, manni mana kabajaati, manni mana tokkummaati, manni mana toofiqaati. Mana namni yaade yaada itti ba'u, namni alatti hiraare yaade asitti yaada ba'u. Mana namni dilaayu dhufee itti towbatu, alattis towbatu, asittis towbatu. Mana Rabbi itti yaadatan, mana wal itti komataniimi, mana itti wal jibbaniimi, mana itti wal abaaraniimi, saffii takka miila walitti aanaadha. Ee miskiina wallahi. Tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa warri je'ee warra birooti nuu mitii beeki. Sababaa namni lama wal moromutti kheyriin guddoon sun oolte irraanfachiise Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaarii dhokatuun rahmata. Liyaksura al'amalu fi xalabihaa akka namni akka gaarii barbaaduuf. Akka ammallee gargar ba'uuf namni dhugaan kheyrii fedhuu fi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Warri dhugaan kheyrii jaalatuu fi warri fafakkeessu akka adda ba'u. Guyyaan dhokatuun barbaada guyyaa 10 akka barbaannu nu taasisa. Guyyaa 10 kana dhiiraatu walitti dhaabuu danda'a. Saniif Rabbi akkana godhe subhaanahu wa ta'ala. Fahiya fursatun aziima. Carraa guddoo. Carraa umrii keessatti guddooti. Umrii tee keessaa carraan jabaa yoo jiraate kurnatti deemnu kanatu. Umruma ati jiraatte hunda keessa'u. Guyyaan ulfina qabu, guyyaan carraa qabu yoo jiraate kurna amma hulaa gubbaa geenye kana. Fayanbaghii alaynaa an nushammira an saa'idil jidd. Akka gaariitti haa marxifannu. Wanajtahida fi taharrii haadhihi laylatil mubaaraka. Mee haa ba'u halkan kun. Mee isiniin nama haa isin harkaa ba'u. Odoo isin akka walii gabbatachitanuu halkan kun isin hin dabrin. Akka gaarii isa barbaaduu haa marxifannu. Fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Nabi akkana ja'a alayhi salaatu wassalaam, Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Amma ka guyyaan maqaan dhawamin malee naannawni eeyraan inni itti argamu himamee jira beek. Kanaa ol maal barbaadda? Odoo Ramadaana guutu jedhaniiyu jalarraa wixxir gootee ilaa dhumutti fixuu qabda. Li'annu as keessaa hin bahu ree guyyaan garri itti bahu hin jiru. Nama sanafii fi masluufa harkaa baya malee dhiira harkaa hin bahu. Naannawa itti argamu nu himan. Nabi alayhi salaatu wassalaam taharraw laylatal qadr fil ashril awaakhiri min ramadaan. Laylatal qadri kurna boodaa ka ramadaanaa keessatti barbaadaa. Qajeelonni naa qabi hadiisa kana. Kurna boodaa ka ramadaanaa keessa barbaadaa. Kurna boodarrallee, Wahiya fi layaali al-awtaari aqrabu min al-ashfaa. Guyyaa qindirra guyyaa qariitu irra jabaa. Barbaanni ka jabaatuu qabu. Nama waa barbaadu ni beektaniimi? Barbaanni guyyaan jabaatuu qabu guyyaa qariiti. Guyyaa qindii hin ta'in. Aishaan akkana jette. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Taharraw leylatal qadri fil witri min al ashril awaakhiri min Ramadaan. Akkana barsiisan. Reefu ashrul awaakhir qicalloo qabaa jedhan. Keessaawuu guyyaa qarii akka gaarii qabaa jedhan. 21, 23, 25, 27, 29, aakhiru leylatin min Ramadaan. Guyyaa qarii akka akka na duraan shawwadamne barbaada. Guyyaa qarii jee arra qariidha, arra 25, arra 21 jettee yoo ka fiiydu taate gaalli siin ka'ee beeki. Gaalli siin ka'ee beeki. Karee bellee sin dhaqqabu beeki. Duruu dogoggortee jirta. Taharraw laylatal qadri fil ashril awaakhiri min Ramadaan. Kurna boodaa jabeessaa qabaa. Keessaawuu guyyaa qarii jechuudha. Malee guyyuma kana lakkaayuu namni gariin arra akkas arra 23 mi sheekh arra ni jajjabaanna naan jetti ijoolleen fiigaa dhufte. Amma ilaalchi kun maal jechuun beektaa ilaalchi? Guyyaa qarii qofa xiyyeessu jira, guyyaa kaan ni bayaa'u yoo fedhe namtichi kun. A'aa adeemsa nama waa barbaaduu akkanaami. Namni waa barbaadu akkanaami. Akkana barsiisan. Laa takhtassu bilaylatin mu'ayyana, amata hunda bakka takka hin jirtu halkan kun. Gaafa garii 21 argamuu mala, gaafa garii 23, gaafa garii 24, 25, 7, 9, gaafa garii 24 fi 26 keessas ta'uutu mala. Ashrul awaakhir waan ta'eef. Sheekh Ibnu Baaz faan rahimahullah guyyaa baatiin guutuu taate witriin akkanaan dhufu jee shaf'ii keessa ta'uu sodaatama jee. Akkasii beek. Akkana akeekan hundi sheekotii. Ibnu Hajar rahimahullah, Ibnu Taymiyaa rahimahullah. Guyyaan kun eega maqaan dhawamini wanni gabricharra jiru guyyaa kurna boodaa eega taakka je'ee qabe hanga dhumutti qabu qaba jee. Maal waan kasaaru jira? Kurna boodaa qabuu qaba jedhe. Nabi alayhi salaatu wassalaam guyyaa kana qofallee osoo hin ta'in ashul awaakhiritti jabaadhaa nu jeet, guyyaa witrii xiyyeeffadhaa jee, torbaan boodaa akka gaariitti fi sab'il awaakhiri min Ramadaan. Shuuf akka guyyaan tokko akka hin hafnetti guyyaa 7 Ramadaanarraa ka hafu guyyaa san akka gaarii marxifadhaa jedhan. Ma'anaan kanaa maal jechuu? Walii galatti guyyaa kurni boodaa taakka je'amerraa ilaa guyyaa iidatti yoo rafte an keessa hin jiru. Witriin ati arra witri jettu kun Rabbi biratti kamtu witrii Allaahuma beeka. Maali furmaanni? Akka reefu sheekkonni jedhan, akka ulamaa'iin hadiisa fassaran jedhan, kurna boodaa bakka takka banaa kennuu dhabu, qaawa tokko kennuu dhabu. Akkasiin guyyaa kana milkaa'uun keenya kajeelama jechuudha.